Anaa jeeni. Eeyyuu, ati Anaa afaan kiyyaan ishii Amma daggala kan jee. dhiirti si Mee jala akkana taanaan sabboontuun marataa Dhiirti ni dhuftu beeksisa mana kiyya. Bees maddii waa dhuftu immoo garuu dubbitan nin gaafadha mee ana achitti ishee adiisu. Fuufeeti gartee. Amman booyuu fedhaa onumaa ergan piraanki ta'uu bare wallah. Kalas boo itti qishoo adii dafiraa boo jiru. Hi guys, ashama harka fuunee hordoftoota kabajamtoota Saamiyaa Show. Akkam jirtan? Nageenya keessan bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu isin jecha. Egaa araan tana akkuma beekamu yaa'u Saamiyaa Show naa dawwaltee turte, maal naan jettee, bakka akkas dhufu deemtu yaani ishii fi haati mana kiyyaa jechuudha giireedha. Dawwalteeti bakka biraan dhufu jiraati. Ati yaada takkan bakka leensa irratti qaba kaameraa naaf dhoosetteeti naaf himte. Leensan amma immoo ishiin gabaatee jirti, anuma kophaati mana taa'u jira. Saniifuu bakka kaameraa dhooseetiifin gabbeetiin deemee ishii fuudhee ittiin dhufa. Maal akka ishiin dalaguu deemtu illee hin beeku ani, bakka kaameraa bakka namni arguuf iyyaan ittiin dhusaa fi sanboota gaa maal akka isaan dalagan walumaanuu kan daawwannu ta'a. Akkasuma chaanaalli kun isaaraa subscribe, like gochuudhaan jajjabeessaan isiniin ja'a. Hanga xumura viidiyoo tanaan waliin tura. Let's go. Oh guys, egaa akkuma agartan kunoo kaameraa asitti dhoksiitiif hin jira. Bakki kun bakka namni gartee hedduu bakka dhokatudha. Ishiin arguuf illee bakka itti yaadamtu miti jechuudha. A few minutes later. Man. Hossein Sami, si Saida. Eeyyuu ana. Hossein yalla. Hossein. Hai. Intala. Akkam? Nagaame. Fayyaadha. Fayyaadha. Fayyaa Jirta? Jira wallah. Akkami qabbanarra? Waan jira ogun ajjeesee intala. Hai. Baatoo tanaaf shaaraa irra darbinaan jedhi lubbuun. Maan darbin duba? Waanuma akkatti obbolaa san ol seenaan baatoon hin banee hin gartu. Haa wadiis baga bante. Akkam jaarsa keetu? Nagaya wallah. Eessa Akkam abbaa deema? mana keetii hoo nagaya qaba? Nagee qaba alhamdulillah. Eessa Sabboontuun hoo nagaya qabdi? Wayi sabboontuun xiqqishoo namaa xalasa malee nagee qabdi. Hai. Maaltu? Alhamdulillah xiqqishuma dhukkuba bas. Hai. Wayyoo itee wanni dhukkubsise. Guyyaa na jala deemsisa leesh si jala maaliif deemti sabboontuu? Saamiyaan nama badaa, Saamiyaan nama akkanaati, geeleef hin taatu, anuu isii jibbeeti sii wajji wal saayibnaa nama mana kana dhufnaa innaa'oo isii jibbu keessa sabboontuu ati fuu Saamiyaan sabboontuu fuudhu dhufnaan innaa'oo isii jibbu isii tuffadhu keessa kalaas si jala haa deemtu jee itti dhiisee an nama kaan ittuun dhiisuu jala deemu maaltu kanaan fidee lakkaasina tuffatta. Anaatu akkana jee. Aywa. Saamiyaan. Aywa. Anaatu akkana jee. Ee hatuma akkasii Aminaan fedhaa kana bakka bubariyaa. Laa hatuma jee jaanii yaani amma. Anaatu jee ja'anii miti bar. Eenyuun hin jee akkana? Ati telefoonaan ja'u dhagee. Anaatu jee. Aywa ati ja'u. Telefoona ammoo. Ee si Telefoona biyya ammoo. Aywa. Anaa jee. Ee Wallaa. dhugaa rabbeetii jee. Ajaa'iba qabdanii Nu uffata. eeshin ajaa'iba qabatumaa jee aywa. Anaa jee ni Ee atumaa jee. Amminaa minta karaa tanan dhaqqabu gaarratti bilbileetin gaafadhaas madditti. Maal irra bilbiltee gaafatte siin jeeni aan gizeeti jettu viidiyoo waraabeen qabu waan ati jette. Haay. Aywa. Anaa jee usmee dhaabbadhu ishii siin jee moo dhaabbadhu deemna naasiniiti. Ishii siin jee moo anaatu Isiinis naan hin tama jenne. tana isumaa fi ishii waliin jee gaamina. Laala ishii Kanaatu yaaduma Atumaa ishiiti. jee. Matalan ishumaatu asii deemuun barbaadin gaatana. Leeshi Yoo deemuu isumaatu deemuun barbaadin kana jee malee. Mana kee Ani ishii yoo taate anaa fi. Ilmaan mana jira. Mee dhaabbadhu, na afaan hin dubbatini. Na afaan an nama na afaan dubbatu hin jaalladhu, na afaan hin Siin dubbatin. dhaggeeffadhaa bar dubbiin ta'etu bar gaasirin na qabsiisteetiin hin teessisu har'a itti baafadha jee dhufee. Baga baafatte, rakkoo hin qabu bar, dhugaa baafachuun rakkoo hin qabu bar. Tamaam. Ani mana kiyyaa fi kan kee maaliin adda adda ta'eetiin saami'a. Sabboontuun akkana seera deemini eeshii maalii waliin ta'uu baane. Innaa'oo Saamiyaa tuffadhu gitee isiin dhuftee Tuffadhuu maaltu tuffii fide ayyee maaltu Yaani maaltu isiin maaltu badduudha. walitti qabna. Saamiyaan badduudha. Maaltu baddu Ati si godhe? qajeeltuudha. Ati qajeeltuudha Ayyee. beektaa. Ati qajeeltuu nama naamusaa. Ani nama badaadhaa minnaa'oo na tuffattuu keessa. Gisee naan sabboontuu dhufee fuudhu dhufe san si jala haa deemtu koraas. Aadila manni kiyyaa fi manni kee takka wanni akkas. Yaa anaan siidhaa wallaahi dubbii kana isin siin jettee qofa. Ati nama amma Anaa dura fi dhufe hin siidhaa. dhorkine. Eh? Nama amma dura dhufe hin dhorkine. Eenyu? Ati. Ishii haa dhorkineen saamiyaa si amaneetin siisanuu amaneetin dhorke haa. Warri dhorkiteef san isaa wanni dhorkiteef Silaafis nama biraa era kanallee deemu Laa, dhiisuu awwaa, ammaa inni barbaadu bakkee takka keessa as maddii teessuu siin jeetin. Laa, torban Ishiinis takka. yeroo hedduu si dubbatti Amma ammoo, beekte laa, nan dubbatti. dhiisi haadha tiyya. Tamaam. Naaf isiin illee wali geele naaf illee wali geele obboleeyyan nuti manni kiyyaa fi manni kee mana takkatti hin beeku. Gizee Anis akkasuma jeetin simatti saafes namatti saafes rakkoon qabu jee si haala gallatti si Sabboontuu abeetti. jettu kaan ni gubadheeyyuu. Kana bareeti abbaas dubbii na dhaggeeffadhu mee obboleetti tiyya, dubbii namni gisee waa nama hedduutti himu wanni sun dhugaadhaa garaa si gubdee dhuftee na gaafattee mi ammaa irra bilbilee gaafatte amma ammoo mana kan kee bara si wajjin deema. Si wajjin deemaa si deemaa. Interneen sabboontuu laawwan gootee telefoona barna dhageessisu jirti. Anaa afaan kiyyaatiin. Saamiyaa. Eeywa. Anaa afaan kiyyaan Ee jee. atii ja'uun dhagee ni karaa dhagaa atii ja'u. Hayyee gaa quraana qabanna sabboontuunis ni dhufte hundinuu waliin quraana qabanna. Maaltu quraana fide jettanii? Waan Hin jettanii jenne kaan. quraana hin qabadhu quraana Ani jettanii jenne. jirtan garuu. Jettanii quraana hin qabadhu. Quraana hin qabattu. Ee hin qabadhu jettanii jirtan. Ifitteen ana jechuudha haa kana taanaan ifitteen kana uumaa qabdu. Way ajaa'iba Mana kee deemaa deemne. Mana kee mana kee dhiiraa jira mana kee. Mana kee hin beektu. Mana kee hin beektu. Beeku bakka Nan fuudhaa akkana taanaan Mana saamiyaa. kee dhiiraa jira. Meen hin fuudhaa ishummaa sun gara akkana taanaan simatti haasofsiiftu. Mana kee dhiiraa jira hin jeebar. Eenyu dhiiraa jira jee? Dhiiraaf si geessite malee Saamiyaan waa jaalalateetiif geelummaaf si jala deddeemtu. Anaa jeeni. Eeyyuwaati. Anaa afaan kiyyaan ishii Amala kee dhiirtis Mee akkana taanaan sabboontuun marataa Dhiirtiin mee dhuftu saamiyaa. mana kiyya. Mees maddii waa dhuftu immoo garuu dubbii tannin gaafadha mee ana achitti ishee adiisu. Haa. Ayyeedha. Ayyee. Ayyeedha mee wallaallaa. Wallaala Ilma ajaa'iba Sabboontu qabdanii yoo waa feete mana dhuftu. kiyya laal galtee feetu sabboontu dhiisee abbaa mana keessattu mana kiyyaa dhufu aadi. Abbaan Akkana biyyaa laala. mana keetii maal godhaa? Aadi haa dhufu. Eega dhiirti dhiira jette haa dhufu. Saa walaala Ajaa'iba qabdanii immoo. haa dhufu eeyyuu. Akkanuma minaamin olii gadi. Laa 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 waan ifi beeku Beektumatti nurraa dhiisaa Anammoo yaa. waan ifi beekee lola. Aan dubbuma akkanaa tanaan Laa naasaa. ati maa ifi beekaa waan ifi beektuuf loltaa'u. Eenyu? Ati. Waan ifi beekuuf. Sitti amaneetiin inni eejee sababni inti jee sababa akkana akkanaati abbali. Ergaa ati gurra keetiin dhageessee dhufte eejee sababni inti jee sababa akkana akkanaati. Kalaas. Sababni kamaayyaa. Ambar nagaan namatti dhufti jeetiin keeka sii godhee sii dhaleessee biiftii tamaam. An keekaman Laphee. nyaachuu dhufe. Laphee si eegu jira Manatti irratti godhachuu laphee goonee sanatee manatti saamiyaan godhachuu namatti wallaale. dhufti jeema jee nama jibbu maalirraa hin qophaa'ee Daa egaa. nama jibban qopheessanii nama Deemachi. jaalatanii qopheessanii fi waan kana Deemachi. anniin nyaaduu malee Walumarraa nama afaan nyaadha. ibsaa jechaa nama minaamin ta'e of hin dhaqqabu. Laa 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 minaamin ta'e miti eeyi waa waan ati jette yaa inuma raas burusati jeeliin sagalaan jaarsa keetitti Maqaan jeewoo akkana taate maqaan jeewoo Eeyi goota jaarsa san ilaasa. keetitti jiraa'u jaarsa keetitti himu. Maal jettee naan Jaarsa jirti? obboleessa kiyyaa miti himu. Akkana akkanaan jaan. Ittiin miree maal Obboleettiin goota jaartiin ta'e akkana jettee akkamitti obboleettiin akkana jaanii. Ittiin Ittiin maan sabboontu na bira dhufte leesh akkana jettii. ittiin. Dhiiruma mana kiyya dhufte san lafas naa keessa anaa Ajaa'ibuma qaban ta'uu namni. Waa hundaa lafa naa keessa. Akka biraa laatu. Eenyu? Ati. Ammoo. Eeyyuu. Maali lafa sii kaadhate? Waa hunda lafa naa Si keessa. awwaan hin jee jiru tokko hoo jedhe yoo taate lafan sii kaasan ta'uu baatte hoo abbuma fedhe yoo duba jaarsa kiyya sodaaf hin dubbii haan miladhaare. Badii kiyyaa miladha. Jaarsa haay. Waan bar jettee jirtaa tana. Mee hin jenne wallaahi laazim jee. Wallaahi billaahi hin jenne Kalaas isaanii ati akkana. cubbuudha kalaas cubbuudha. Ati cubbuudha Laa, ati ati wallaahi billaahi jee. Ah, maaliif hin kakaadhu? Abaa miti uummata naammaa kee irratti bilbila gaa. Makiinaan irra dawwaltuu. Irratti bilbilee gaafannee yookaan ammoo dhukaasi. Yookaan dhukaasi. Dhukaasi amma kana mana keetii dhagaa. Maal jechuu? Ni dheeytu mana kiyyaasi ni isin deemtuusi. Ni isin gaafattuusi. Wallaahi siif isii waliin dhiisuu qabsaamee akkana Akkam taanaan. goota keenya Hayyeegaa! Wallaala. Mee haa dhuguma taatu Mana dubbiin keenya jira keenya tun. Bar dubbiin tun dhugumaa taatu. Dhugaadha eeyyuu. Dhugumaa taatu. Akkana Akkana taatu goota dhugumaa taatu. Akkam na goota. Dhuguma haa taatu siin Keenya jee. tun hin jeebaa. Bar dhuguma haa taatu siin jee wal gaafanna. Haatee. Eenyu? Ati. Ansi tumuu maaltu fide siin gaafadhee tana achi booda oo dubbiin tun dhugaa ta'uu baattee kijiba kana irra keesse. Wallaala noogos walirra laalana nadhummaa keenyaa. Nuti bishaan dhuyinee bullaa ukaatii nuti hin ta'a. Ammoo mushu siin tumuu firraa dhorkaa waa nama dubbii nama dubbii afaan nama maali nama so'aaruun akkana namni hoo jibbaa namaa qabaatellee zaayiruma bee namatti himu. Ee, waatii Maal jibbaa dubbiin kee galabbataa gabaabaa. dubbiin galabbataa akkana Akka mana kee hin dhufne Ani siin jee dubbiin galabbataan akkana miyaa si ka'e. Hin Miyaa asirratti bilbile yookaan. Kalaas. Kalaas nukaan kan beeku si hafe achi. Leesh irra dawwala. Waan nukaan si ga'a. Midhaan illee haaraa lafaan hin tumini hin dawwalin irratti isii hin dheeytus mana kiyyallee hin dhaqi mana keetillee hin dhufu kalaas. Hin dhufin gaafanaa maal gootaa mana kiyya amma nukaas deemnee Mana gaafanna. kiyyallee mana kee hin dhufu hin dhufu mana kee. Deemnee gaafanna. Akka hin dhufne. Nukaasiin siin jee. Yeroo akka mana kee hin dhufne kan kana godhachuu jirtu. Dureen akka mana kee hin dhufne. Hin dhufinaa bakka erga kana taate saamiyaa. Yallaa nukaas. Sitti muu dhufe. Yallaa nukaas. Nukaas ni gaafanna. Anaa akkana jeeni. Anaa akkana jeeni. Eeyyuwa. Anaa akkana jeeni. Eeywa. Fiti telefoona kana. Telefoon leesh. Bishaan gad dhugiitii if qabbaneessitti booda na hin. Tamaam. Anaa jeen achi booda. Ammoo. La dubbiin kijibaarra nama faa garteeme. Wallahi kijiba takka illee hin La qabu. kijibartee hancifni illee nama faa ni faamti. Wanni na fe'amee Kijiba jiru kun qubaan ilma duraan dhugaa irra jiraati. Kun kijiba tamaam. Anammoo akkana naan jette as jeesiraan. Yeroo immoo sareetu mana ifin nama nyaata jechuuf hin seenaa callise malee saamee silaa akka naarste kana qaaxan xiqqii godhee suudhe haa. Yallaa yookaan nukaas. Nukaasii siin jenne gaafannaa. Hin gaafa nin ta'a asiin bulaa'u. Asiin bulaa'u. Akkana Bula haa duba buluu barbaadan ishee asin naa yaame kana. Isii akkam goote isii Isii siyaame. hadhaa garaa na keessanii asin bultan. Isii hoo. An bar garaa nama deessitee gaastiriik na qabdeetiin arratti baafadhu malee jee dhufe kan hin dalagaa qabu. Dalagaa irraa hafee dhufe baran. Naga dhufte kaa. Duuba Bareedaadha. kan si gaafachuu fi dhufee bar. Wayi mana Bara amma ishii sin gaafatini mana silaan kiyya dhaqini maal jechuu dubbiin akkanaa. Silaan jibba kee qaba mana kee dhufee sin gaafadhu. Dantaa isiiti jeetii si xannashee si dhiisama. Saniifuu amma kaa waan geelee tiitaatiin futii si Anama gaafadhu. baantoo haadheetu na bifti. Sababni baantoo haadhu foon hin deemu. Kaaddo. Mana kiyyallee hin deetu inni isin deemuun si hojiisin inni isin deetuusi. Akka biraa laaltu. Du'a maali dhaquu baadhu mana kee karaan beeku. Karaa beektullee hin deetu gaa mana kiyya. Hayyee gaan dhaquu naa agarta. Ayi waa hin deetu. Nu kaasee bifti Hin kabajuu. deemu. Inuma si jalaa isin deemu si na jalaa isin deemtu mana kiyyaa isin deetu kalaas. Akka biraa laaltu. Maal jechuu baantoon garaa banaa takkeessa na ilaalu. Baaltolee barbaadaa oole. Yoo feete tanaas kanaa hoote firaa baasee ni deemta. An akkattiin si jala deemaa baal. Dureenu baala geedhanaan jettee aadiidha. Baaltoo si kaneeti deemaa hoo. Fidi kaayee. Eh hoo uffadhu deem. Ani baala geedhaan karaa akkamitti si jala deemaa. Ati silaa amma eessa deemu deemta? Kottaa kottaa ammas tana malees taaftee sitti himaa hoo. Kottaa hoo tana malees taaftee laal guddoo akkaan guddoo tamaa. Akkaan guddooti. Maali biraa? Ayyoomiinis sabboontunii kana jee biyya dawwale. Biyyattiin dawwala jee. Ayyoomiin sabboontunii kana jee an obboleettiisiiti haadha abbaa hin qabdu jee dhiira mana fite. Eenyu kana jee? Ati jee tanaas. Anaa jee. Ee ati jee. Hayyee. Ee hin jenne tanoo. Biraa. Tanoo hin jenne. Jee. Maaliif jettee? Bagan jee. Leesh. Baga. Leesh. Fidi ishii walumatti itti gaafannaa anonnee na loogisa. Isii maaliif hin fida yoo Anonnee na loogisa aboo. Ati immoo sanoo hin jenne. Hin jenne jee lullu. Akka. Biyyatti an amma haadha abbaan qabdu ana haadha abbaa siitii ana ganda isiitii amma kana ta'a obboleettiitii yaa jee yoomiin dhiira yaameen. Anaat akkana jee. Ee tijjee. Leeshaa haadha abbaan qabaa namichi yoonni adda anaa akkana jee. Ee waa tijjee. Eenyuun hin Leesha. jettanoo? Tanaas telefoon maan jetteeti? Ishiidhaan. Ee Ishumaan hin jiru. isumaan jettee kunoo deessaan akkana jetti leessaan. Anaa jeeni maaliif waa- akkanaa naan anaa jetti bara? jeeni? Ee atumaa jee. Anaa jeeni. Ee, ati Walumatti jee. fidi nu gaafadhu si Ah, walumatti itti isin gaafadha bara. Yoom Isin nu gaafadha gaafadhu? jajjabee. Yoom? Yoom takkaa nu gaafadhu? Yaani namaan gaafadha jeetiin geela itti jette akka giseen gaafadha. Bara Haa obboleettii keessaa leessaa sanii naan jette Na leessaa moo dhiisi kanuma kijibdii ifirraa dhiisi xanna ishii dhiisi waa'ee isii naan jette. Ishee kan siin jee. Isaan hundaa fidi abiftiti yaasitti wajjin na gaafadhuuti. Santoobaatti immoo kan nu Ijoolleen hagee itti San aansee ta'uu baannaan kijiba keetirratti nama gadi fidee sun San ta'uu gaafadha. baannaan ammoo sii dubbii gabaa'u saamiyaa. Intala pirankii dhaban. Ganna lakkisi jecha. Ganna lakkisi. Leensa pirankii dhala lala pirankii dha kontaa. Lala dasalee waliin tuun wala pirankii dha kontaa. Piraankii kanaa maal midhaan waliin dhoofite. Pirankii dhaban. Piraankii eessatti dhooffatte kaameeraa? Kaameeraa jaarsa kee naannoo keessaa qote. Isarra bilbiltee jettee matte. Kaameeraa naannoo keessi mana ta'e nuuf jira akkanatti hin taa'u pirankii dalagee pirankii dalagee asirratti. Kaameeraa bakka. Akkas egaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya leensaan guwattee kana fakkaatti. Aartee dhugumaanii leensaa maatu si dhagahame? Maaltu nu dhaga'ama maal isin dubbii akkanaa tana waan haasoftan dhabdaniituma saamii hirkatti. Egaa yoo kijiba yoo sin aarsine mana kee leeshin taa'in maa gammadeetiin ta'a aduun miidiyoota akkasirratti hin dalayin. Rakkoon qabu milkaa'eetiif jira wallaahi amma aaree laaffadhee waan dhuguma san ittiin aaree laaffadhee yaada hawwattootaa fi hordoftoota. Saamiyaa show anaa saamii jaani. Jajjabeessaadha wallaahi mee isna siisi kaameeraa kana akka tottolfadheetiin qophaa'ee saamiyaan nama dhufuu deema jeefataa jee eege isiin gizee dhuftu waan biraatiin na dhuftee aararraa laaffadhe mush waan biraat ta'abe silaa jechuu isaaniin wal qabee yeroo san wal tume amma fayyaan qaba nagaan sagalee olkaasiyaasaa. Lubbuu feeti gartee Amma booyuu fedhaa walumaa ergan piraankii ta'uu bare wallah. Kalas boo xiqqishoo adiidha firaa boochi hordoftoota keenya. Akkasii sumeyyaanis wanta kanaan hin jenne bas nuti geeleedha si mush geele miti obboleeyyanis nuti sabboontuun isumaan hin jenne nuti mush akka geeleeti nuti obboleeyyanii sumeyyaa sabboontuunis wanta kanaan hin jenne. Dheengatanii dhukkuba ture asii sabboontuun na bira haa dhuftu rabbaan mana kiyyaa na bira hin jiru mana na bira haa teessu jennaan hayyee si eegasi taate haa deemtu naan jettee fuudhee kuteeni mana kiyya deene arana yaamtee turte kootuu naan jette ara mana kiyya tutteenya tamaam jeenii dhufeetumaan jaarsa siira dawwalee kaameraa naa dhokeessii xiqqisho aarseetiin achi booda bira taa'an jeen akkasi gaa isiinis kaameraa ni dhoofatti jettee yaadne silaa mana isii dura jiru adeemni shakkiitii ture an jaarsuma isiin naa dhokeessee ulaas xawwaalumaan dhufe jechuudha. Akkasiin irratti hin shakkinee dhiifama nuuf godhi si aarsine. Adii mush mushkila. Dhiifama dhiifama amma immoo. Akkasii hordoftootaaf kiyya waan nu jajjabeessaa subscribe like share godhaa. Nu bira dhaabbadhaa. Amma kunillee baala qabaa nuti isin malee homaa hin qabnu nu jajjabeessaa isiniin jecha. Hanga viidiyoo biraatii wal jennu dhaamsa qabdu. Chaanaala miciyoo tanaa haatu haaraa jajjabeessaadhaan isiniin jaa like share subscribe gochuudhaan Nu bira dhaabbadhaa inshaallah nutillee waan bareedaa isiniif qabannee dhufna jeeti yaada. Inshaallah anillee guyya tokko mana isii dhaqeetiin irraa kafaladhee isiniif waraaba. Nu Inshaallah. faana turaadhaa isiniin jenna gaaboo hanga dhumaa maal isiniin jenna ree. Nu faana turaan affeerraa keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Baay baay. Garuu subscribe godhaa yaada bareedaa kan qabdaniis koomentiidhaan nuuf ibsaadha. Subscribe, like, share godhuu nu jajjabeessaadha. Turtii gaarii. Baay baay.